ዘንድሮስ ውሃ እሳት። ቡሎ ይላል። ቡሎን haadha kee nyaatu. ምንድን ነው ከመሬት ስቅ እኮ አይነክ እየተዘጋብክ እያስቸገረክ ነው። ግን ኪስንግ እንደዛ ሳይሆን አስለምጅ። እኔ ፍርድ ቤት ቆሜ እናቴ ላይ መስክሬያለሁ። Hordoftoota bakka keenya sanaa qabu jechaadha. Viidiyoo biraatti walitti deemee jirra. Iddoo kan takka bohaartan kan gamda abdii guddaa isirraa qaba. Namoonni chaanal kana afaan yoo jiraattan subscribe gochuun dagataa. Wantoota keetiin qo'achuu barbaada. Yaada qabaatan comment barreessa. Viidiyoo kana laayikii godha ergaa laluun keessa hin hafne laayikii gochuun jalqabna. Please aga dhumaatti daawwadhaa yookiin walakkaa wal aga danda'ametti walakkaa wal daawwadhaa. Viidiyoo kana laayikii godha gara viidiyoo. ምንድን ማን በባይተወር አልጋ ቴናይ በሞቴ። ግን ኦፍኮርስ ድምፅም የለም። ሪሰርች መሰራት ጥናት ሁሉ መደረግ አለበት ማለት ነው። ሰው ኦፍኮርስ እንዴት ድምፅም ነው አለበት። የራሱን ድምፅ የሚሰማው የሚለው ላይ። የወይኒ ዘለላ አበባ የመሰለ ውበቷ ግሩም ነው። ሳይዋት ታፈዛለች፣ ሳይዋት ታፈዛለች። ከሷ የሚወዳደር የት ይገኛል እኮ በሕይወት እስካለ እዚህ ጋር አሪፍ ነው። ይቺ ባነው መልኳ። በአንዴ እንዲጸጥ ብለህ ታስደነግጥ። Iyya malee wanti waraananii itti isa dhiisu tokko beektanii isa fakkaatu bakka wayii wanti waggaame malee akkaataan itti xumuru immoo. እንደገና እንደገና መኖር ፈራው እንደገና የጊዜ ክፋት ፈሪ ያደረከኝ ጉማዝሎ ሰማይ ቀኑ ከበደኝ ወይ አንዴ አይዘን ወይ ያበራ ዘንድሮስ ውሃ እሳትን። Jesus. አይዞህ አትፍራ በቃ። አይዞህ አይዞህ፣ አንተ ከካርዱ ጋር ከልብስ ጋር ማች እንድናደርግ ነው የምትታገለው። በባይ ከቲሸርቱ ጋር ካርዲ ማች እንድናደርግ ነው የምትታገለው። ዲማ ከና jechuudha shamisiin isaa diimaadha. ወይ ጉድ! ተዋርጎቹ በባይ ተወር አልጋ በባይ ተወር አልጋ እንግዲህ ሌሊቱ ዋ እንዴት እንጋ ዋ እንዴት እንጋ Dhaqulaatanis. ያረፈብሽ ክንዴ ያለበስኩሽ ኩታ ያደርንበት ጎጆ ያሞቀኝ መኝታ አቄን ይግለጽልሽ የፍቅሬን እውነታ የኔ አካል ባክሽ ባክሽ ይበቃል ባክሽ በሞቴ አልቋል ሰውነቴ ናይ በሞቴ። ኦፍኮርስ ድምፅም የለም። ለሌላው ተወዳዳሪ ትምህርት ይሆናል ብዬ ስላሰብኩኝ ነው። ለሌላ ተወዳዳሪ እንጂ አሁን ኦፍኮርስ ድምፅም የለም። አንተ ድምፅ አለ እያልኩኝ አይደለም። በፍጹም ምንም ውስጥህ ምንም ነገር የለም። ጂሰስ ማለት ዝም ብሎ ጩኸት ብቻ ነው። ግን ወይ waan gaara akkasii dhaqu mooraalimaaf sirrii miti bakka. Waan nama of dudduubaan qabnu manatti hin shaakalamne taanaan namni kanaan dandeetti waan akkasii beeku manatti golatti iyyee waan barbaade godhe nama shaakalchiisne taanaan karaarraatti goltee maa salphina. Konzalaalema namni namatti kolfa malee. Yeruma ጩኸት ውጭ ምንም የለም በስመ አብ። Kan afaan Oromoo tokko durii maaloo taalentiin tokko tureera kan Oromiyaa Aartii Instituutiidhaan qophaa'aa ture. Achirratti illee warri keenyas dhaqanii iyyaa turan, warran keenyaas. Mucaa namatti tola. Gaafa seexanni si qortuuf. Killoodhaan durbarasaa intala meechoo garbaa. Maalidha? Maal ilaallee kaane? Duuya dardarasaa killoodhaan durbarasaa intala meechoo garbaa. Dhugaa Rabbi. Namoota isinii galee viidiyoo kanarraa waan argitan yoo jiraate koomentii barreessaa. Iluu yaa dardarasaa. Iji ilaaleef hin argu argaasin. Warra argitan immoo koomentii jalatti naa barreessaa. Gaafa seexan si qortu moo si qortu? The end killed me. Jesus. Faniidha ka. Moo qeessii masirrii dhiite ta'a. Bakka nu bisteettaa kana caalaa nu biran daaddisinidha. ሸሸ። ሌላ ዘፋኝ ቡሎ ይላል። ቡሎን ሀረ ከያኒ አማ አርቲስቲidha sun namaaf sirbitiin askarii ta'an artistiin Alii Birraadhaaf Qamariif Hacaaluudhaan dhabbate. Eessa jira artistiin? Maaliif bade? Sabboontummaan waan hin jirreef bade. Eenyuun keessa? OPDO keessa sabboontummaan hin jiru, Biltsiginnaa keessa sabboontummaan hin jiru, mormitoota Oromoo keessa sabboontummaan hin jiru, sabboonaan nuyi. Nuyi ijoollee akka kanaa ilaal biyya Ingilizii biyya Ameerikaa geessine qaraasifnaan. Kanaafi sabboontummaa sodaattu. Gariyoo ni hattu. Kanaafi ብሔርተኝነት አገር ያሳድጋል። ብሔርተኝነት ህዝብ ይንከባከባል። ስለዚህ ብልጽግና ዱርዬ ሴተኛ ዳሪ ባለስልጣን አድርጋችሁ የምትሾሙት የራሳችሁ ድክመት ስላለባችሁ ነው። ጁሃር የኦሮሞ ብሔርተኛ አይደለም። ዛበሻ ሚዲያ fudhaa qaxaree jira. Gurbaan daljeessi tokko as ni jira, asuma naannoo kan koo kana jira. Nama hedduu qaxaree jechuudha Amaarota keessaa. Maaliif Oromoon akkas hin gowwaataa ta'u waan beekuuf isinatti qaxaree jira jechuudha. Maaliif jiljilaa dhugaa sa'uudhaaf anamma gullaalu Oromoo ተጨቁኗል ማለት ይከብደኛል። ኦሮሞ ድንቁርናና በኬኛራ ከነራ ከንከየ Wayyoo, jaarsa maraatu kan ibteetti yoo ta'e kan hunda viidiyoo isaa tokko fideera. Namooti maraatu gara sooshaal miidiyaa yookiin tiiktookii kana dhufanii baay'eetu jira. Isaan keessaa inni kun isa hangafadha. Umuriidhaanis maraatummaan isaas kan ija kan bakkeetti beera ija babaasedha jechuudha maraatummaan isaas. Tokko dheengadda kan wayyaa ofirratti ciru kan mataa dhadhaabatu jira. Isa wayya dhugaa warra akkasii manarra. Amma inni kun maqaadhee beektota keenya namoota keenya hunda xureessaa jira jechuudha. Arsoota keenya hundumaa xiqqeessaa jira. Warra gangalatee mataan dhaabatee isa qullaa deemu sana fa'aa wayya isa wayyaa ofirratti ciru sana wayya jaarsa kanaa manna dhugaa. Maal jaarsi umurii isaatii kana abbaa gadaa ta'e yookiin jaarsummaa namaa dhaqee nama wal walitti araarsee nama wal fuusisee jaarsa biyyaa ta'u keessatti ta'u kunoo gaddeebi'ee akka ijoollee ishee afaan bada. Maal faazir maal taatan? Abba. Kana gaa dulluma keessa gadee bakka dulluma keessa sooshaal miidiyaatti nama fiduu jechuun sirrii miti. Namoota sunuma maraatummaadhaaf karaarra jiranii kunoo itti waan ittiin si maraachinu arginu sooshaal miidiyaa gaafatti fidanii kunoo keessi ibidda kunoo sammuun dhukkubsaa jechuudha. Please qabaayidhaa namoota naannoo isaa jirtan. Qabaayidhaa gorfadhaa. Biyya keessallee waan jiru fakkaatu. Biyya keessa ta'e keessi maqaa namaa dhee nama arrabsuun baay'ee maqaan Dooktar Gammachuu fa'aa arrabsaa ture viidiyoo isaarratti argeera. Namni inni hin arrabsine jiru. Abbootii qabeenyaa Oromoo, beektota Oromoo, jaarsolii Oromoo, namoota arsoota Oromoo, namootumtu Oromoodhaaf ija ne yaannu beektoti namoonni Oromoof cimaa Oromoo cimoo jiran keessaa hundumaa arrabsanii Rabbis itti araaramu. Haadha nyaate boojam! Keessa keessaan sirna reefu achi keessaa dura gurgurtani. Maa gurgurtani? Gurgurtii keessa. Maaltu oomisha keessa sinna? Ooyiruu. Maaltu oomisha achi nu qabdani? Reefu maaliin isinii jee akka kana kaay kana kaay naa jetta. Akkan waayee uummata baadiyyaa. Kana kaay isin kaay haa deemaadha. Achi as tarkaanfadhaa na qabdan. Daarii irratti fakkaata maaltu ooyiruu keenya kiyya keessatti si naqechaa jira. Ooyiruu jechuun maasii nu biratti maasii jedhama yookiin lafa yookiin daarii. Ooyiruu jechuun immoo maasiidhuma lafa. Maaltu achitti si naqe waa'ee daarii irratti nama rabsaa irra fakkaata. Amantuu amanuu baattu sedha. Dagam. Amara dagam. Viidiyoon goone ture. Goone ture? Amma baniyaa. Bana waan. Iluu yaada Jesus. YouTubein viidiyoo kana qabu hin qabu isaan beeku garuu wantoota akkasii kun sirrii miti guyyaa ta'e wayii gurbaa biyyii qoonqoo keessa naqatee deebisuuf innaa YouTubein viidiyoocha balleessee ture hin ta'u wantoota akkasii maaliif wantoota namni yaaluu qabu ta'uu hin qabu nama miidhachuun wantoota akkasii fakkeenya namni viidiyoo kana ilaalee sana keessa qoonqoo keessa gashate jechuun du'uu danda'a wantoota nama ajjeesuu danda'a. Kunis immoo kunillee dhugaa bifa kamiin bishaan dhugee kee ijaan baasuu danda'a yaaddaniitu dhugaa taalentii ajaa'ibaati. Oh my God. Jesus Christ. Dhaqxe? Yaaddanii? Bishaan dhugee finyaaniin baasuun hin cimaam. Ijaan baasuu miti finyaaniin hin fe'e bishaan hin bo'u. Yoo si fe'e malee jechuudha. Dhugaa rabbi bishaan kana boqqadhee finyaaniin hin baasu amman. Ijaan baasuu jechuun dhugaa taalentii addaati dhugaa. Ituu iddoo biraa ta'e kuni taalentii addaati. Biyyuma keenya keessatti namooti dandeettii akkasii qabu. Dhugaa angurbaa miti dheengaddaa korota gurguddaa liqimsee baasa jiran. Ekkeetti ilaalchee kaase korota gurguddaa asiin ga'eetu baasa. Kunumtuu dandeettii addaati taalentiidha bakka. Garuu iddoo biraa ta'e miidiyaan afarseentii ni ta'a. Kan gurbaa kanaa immoo isa dhumaa addayyuu. Bishaan ijaan baasuu jechuun ikkoo. Yeroo Yeroo beekuun gumee lafti gabaan marga. Maal yaadee kan cinaan lafaan ga'ee taa'ee viidiyoo hojjetu? Maadoo basuma. Tulluu gajjedhi nama yaadeen arga. Ogaa itti yaadeetu yeroo baay'ee namooti baay'ee wantoota akkasii hojjetan wallaalee miti. Akka keessiin qaama isaa bakkee kaa'ee jiru hin beekamu. Garuu itti yaadeeti beekama. Namoonni keenya waan akkasii ilaalla. Ituun akkasiin goone ta'een sirratti naasa'uu laama. Numa dabalatee jechuudha. Waan akkasii maal haa bannaati maal of jedhetti marmaree ta'a bannaati. Mataan isaa dhumaadha moo? Oh. Kana isteejii irraa mana mootii baay'ee nama haammattanii amma rifeensa muratee jira keeppii sana ofirraa sekondii tokko ofirraa baasuu barbaadaan jiru mallayyoo keeppii jedhamu sana wanti kufiyaa uffataa jiru sana. Garuu inni kun naqee tokkichaan harkaa irraa rukutee kaase yeroo baay'ee isteejii irratti namooti nama cannaqan jiru keessi birrii kanaaf gorora fuudhanii fuulatti nama dhoobanii namni koo meekaappii dibatee bareedee kaameraatti akka tolu ija namaatti toluuf dhufa. Ati garuu axxee xurii birriitiin naqxee rukutta. Waan inni dafqa kee fuutee naqxee rukutta. Axxee uffata isaa irratti goota inni sirreeffatee shamizii kana sirreessuu mataan isaa sochootanaan iddoo dhaabata. Isaanii ati garuu axxee micciirtee haammattee kootii irraa baasuu kan uffata irratti ciruuf kaata namooti baay'ee. Garuu wanta akkasii namni miira keessa galeetti ittiin fayyadamu garuu namni kun immoo waan irraa buusuu dhaqe fakkaate dhugaa rabbi. Ogaa mucaa kana baay'ee man jaalladha. Kan dura viidiyoo isaa 2-3 fidee irratti hojjedheera. Sirba afaan Oromoo duukaa sirba beeka. Garaa ofirraa bu'ee sirba dhugaa. Sirba kanas baay'ee danda'a. Hin danda'amne bakka mucaan kun sirboota ba'an hundumaa irratti namoota baay'ee TikTok irratti gadhiisaa jiru. Muuziqaan banamee mucaanis gadi hin taa'u. Namatti tola sochiin isaa illee. ሀገር ለመሄድ ያደረገችው ጋብቻ እንደቀጠለ ነው ያለው። ሾፍ ያና አንቺ ተረጋጊ እንጂ ሰውዬው ምን ይልሻል? ሀዊ ሞዴሊንግ keessatti ta'uu danda'a. Nick كويس ሽንቻ ሙሽኪላ ከብር ያናስ እንደ ሳሩ ላይ መቆም አለበት። እሱ ሳሩ ላይ መቆም አለበት። አዎ ትንሽ አስተካክሉለት። ለምን ዳገታ ተሰሩለትም እንደቅድ እንዴ ጥረገው እንዴ የሱን ጫማ አበላሽተ መጥረግ አለበት። በጣቱ አላ አረገው። ለምን በምላሳት ልስም? አይ ካሜራማን አዎ ትንሽ ጨመር አድርግበት። አዎ አይወጃ ተይው ተይው፣ እሱን ሌላ ጊዜ thanks በይው። በቃ ይበቃል። Appreciate ሌላ ጊዜ ትይዋለሽ። 你媳妇儿说非常感谢哈。好了， አዎ ማመስገን አለ። 大哥你有点过分了啊。 እኔ የለሁበትም። ይሄ ሰውዬ አፈር ከበላ ከዚህ ድንጋይ ላይ እኔ የለሁበትም። ያናስ ሙሽኪላ ከቢር ምስር ወልዴ ቻይና አገር ውጭ አገር መስሏት ጋብቻ ያደረገችው ዛሬ በፎቶ ይጠናቀቃል። ሹፍ ያናስ ሙሽኪላ ከቢር። ትንሽ እኮ እጁና እግሩን ይዛችሁ ጎተት ብታደርጉት ቁመቱ ይጨምራል። ምን በልቶ ነው እንደዚህ ያጠረው? መጀመሪያ ምንድን ነው ከመሬት ስር እያወጡ ያሉት እነዚህ ሰዎች ብላችሁ የሆነ ነገር ታወጣላችሁ እኮ። Baay'ee inni dheerate inni gabaabbatee osoo hin taane isee dheerate. Yeroo baay'ee namumti dheeraayyuu nama isarra dheeraa biratti gabaabaadha. Namni gabaabaa immoo nama isarra gabaabaa biratti dheeraadha. So sanaafuu inni hin gabaabbanne isee dheerate. ይህንን ስትለቅሙ እይዋ ትመሳሰላላችሁ፣ እንደ አይን ውስጥ ትመሳሰላላችሁ። ኛት ሚራሁ ቢገል A'uuzu billah garuu rakkisaadha jaalala kanan jennu sanan jennu waggiin galladhanii baga heerumte. አዎ እሱ ዳገቱ ላይ መቆም አለበት። እሱ ዳገቱ ላይ መቆም አለበት። Maaf viidiyoo irratti irratti hojjetu በእናትህ አልሆነም። ዳገቱ ጊጭ ጊጭ ጊጭ። ቺርስ ማለት ለእኛ እያሰባችሁ Gooftaa macaa kaameramaan dhugaa rabbii. እሱን ያዘው እንዴ እንዴ ኪሲንግ እንደዛ ሳይሆን አስለምጁ መልመድ አለበት። እንዴ ሀገራችሁ የለም እኮ እንደዚህ አይነት ነገር። የኛ ሴት Maan seenatti hin taphatte በእናትህ ቢያንስ እኮ dhungattee dhungattee kaatee sirreessuu hin dandeessu turte garuu see lama sanaa Ana haadhoo kee Chingilong Motor of China dha. Makiinaa tokko irraa durii bara karaa naannoo keenya hojjetan. Misee man qabaddaa fi waan China fakkaatu. ባይዘው እኔ ፍርድ ቤት ቆሜ እናቴ ላይ መስክሬያለሁ። ምስክር ሆኛለሁ እናቴ ላይ። እውነት የወረዳ 8 ስራ አስፈጻሚ ሆኜ እናቴ ከጎረቤት ጋር ተጋጭቶ ነበርና እሺ እኔ ስመጣ ያው ይመጣላት ያለ ነገር ሲጣሉ ከዛ ጠሩኝና ፍርድ ቤት ክስ ተመሰረተ። ያው እናቴም ጎርታ ነበረ አጋጣሚ። ከዛ ምስክር ሲባል ከድር አለች። ልጇ እኮ ነው ሲባል አይ እሱም ቢሆን አይዋሽም ያየውን ነገር ይናገራል። ከዛ ፍርድ ቤት ተወሰደ ጉዳዩ። ቆይ ዳኛው ግራ ገባውና ሴትዮዋ ከሳሿን ነበረች። እናትየው እናት እኮ ገብቶሻል ወይ ልጇ ነው? አዎ አውቃለሁ ለኔም ልጄ ነው አለች። ከዛ okay ታምኛለሽ? አዎ አምናለሁ። ምንም የፈለገ ነው ማል ተባልኩኝ ማልኩኝ። ከዛ በኋላ እኔ በምን እንደተጣሉ አላውቅም፣ ግን ስመጣ እናቴ ሮጣ እሷ ላይ እርምጃ ወሰደች። እኔ ያየኋት ግን እናቴ ጥፋተኛ ነች። እናቴምንም ደግሞ የሷ ልጅቷ ደግሞ መታ እናቴ ላይ ዘላ እርምጃ ወሰደች። ስለዚህ እርምጃዋ እናቴ ልጅቷም ጥፋተኛ ናት እናቴም ጥፋተኛ ናት አልኩትና ዳኛው አንተ ምንድነህ? ዋና ስራ አስፈጻሚ ነኝ ወረዳ 8። Okay ለምን አንተ ማስታረቅ አትችልም ወይ አለኝ። እኔ ከሰተኝማ ችግር የለብኝም ማስታረቅ፣ ሁለቱም እናቴ ናቸው ጎረቤት ናቸው። ከዛ በኋላ እናቴ በምንም ተአምር ታውቃለች የፈለገ ነገር ቢሆን ካሁን በፊትም ወንድሜ እንዲህ ሰው ጋር ተጣልቶ ያው የመንደር ጎረምሳ አለው አይደለ እሱ ተጣልቶ ሰው ጎርቶ ሲመጣ እኔ ጸጥታ አስከብረን ማታ ወረድ ሲመጣ ፖሊሶች እንዲህ ወንድም እኮ ልጁን ችግር የለውም እናመጣዋለን ፈልጉ አልኳቸው። ወረዳ አስተዳዳሪ ነኛ። ቤት ስገባ እናቴ ለካ ደብቀዋለች። እሷ ነግራኝ ፖሊሶቹን እኔን ሸኝቶ ሲገቡ ማታ 6 ሰዓት ነው። በቃ ኮማንደር ተሾመ ነበረ በህይወትም አለ። አሁን ከዚራ ፖሊስ ጣቢያ ላይ ነው። ተሼ አልናና አልኩት። ቤት ውስጥ ተደብቋል። የሰሩት አለቀሰች እናቴ። ነው አልኳት፣ ዛሬ ይሄንን ከደበቅሽ አንደኛ እኔ ነኝ የምመራው ይሄንን መንደር ወረዳውን እየመራው ነኝ። ወንድሜ ደግሞ በእኔ ስልጣን ተማምኖ እንዲጎዳ ስለማልፈልግ ይቀጣ ብዬ ወሰድኩኝ። ታርቆ ምን ብሎ አሁን ሰላም ነው የሚኖረው። የድሬዳዋ ህዝብ ለምን እንደወደዱት አሁን ገባኝ። Obbo Kadir Gabeettuu kantiibaa magaalaa Dirree Dawaati. Nama jabaa garraamii nama baay'ee jaalatamudha hawaasa keessatti. Dhugaa haqummaadhaan yookiin bakka jiramni aangoo ofii haqaan tajaajilu seeraan. So sun baay'ee namooti baay'ee barumsa guddaa irraa argachuu dandeessu. Keessumattuu haadha ofii irratti murteessuu jechuun hammam akka seeraaf jiraatu, hammam akka haqaaf jiraatu. Dhugaa namni kun nama jabaadha. Nama kunuunfachuu qabnudha. Keessumattuu haadha ofii irratti murteessa jechuun hammam akka haqaaf dhaabbatu yaaddaniitu dhugaadhaaf nama hojjetu jechuudha. Okay, viidiyoon siin qadee kana fakkaata akkati bohaartan abdii guddaan sirra qaba. Namoonni gammaatu subscribe godhanii daawwachaa jirtan subscribe godhachuu barbaada. Yaada qabdan komentii barreessaa. Viidiyoo biraatiin gootee nuti nagaan tura.